مالي سمبوسة يجي مالتاتن مال كل في ساعتي لي بركبوس النبي كل في ساعتنا هادات ادي مركتك لوكم اقول في راكم ادي مركتك انت قاتاتي ورد مال جت انسو ما داكي اسان انجي مانا بابو راسي لابو ايه هوريسي هورسيسو ايه ورشاسي لابو ايه هوريكو اسان تيو بيتن لسي بودة يو بشان نجلادو گه يون انكساري لفقو تيمو واقع كيسان افيد فجنانا ما يونتو ليفج مال اوديسي تيكون يا دمالي قبض يا دم قبض إلى اللقصة يولدو أيو مالك كوكنا براتي كو جلنا كاو قبض يولدو إلي براتي اسمك كسترجي سنكنا مالك كو ميسو مرول شو مانو نيو قوة واريكول وارن اكاولتا فايوما نجا على ترابي مالي هاتي فرا هاتي مناك سنك كمي فايت ملي سيچا بينا گيدري امبا فايت هي فايت اتامري نغماسي فاي ما جرتا بالا بي سابادر مالي ركوني تكنك قبضه دمان اها سلا فيران قبو فيران مالي فيران قبو شاشه مالي قاتو ما دو قبو ايه حديث حديث ايه طيبت طيب مال سيتن ايه ايه ركونا كنا مدتتي اها سلا ركونا كنا منكون انقبضوا قرشي تكون انقب بالات لما جي بالا قربا هلا ما جي بالات برانا اكستنشن باكيج سكيسا تقالوا الاف يا رقبا اها تكوما الليل نهنقت وعلى اكستنشن كنا بدا ودي فما باي غاري داجر واي باجي كنا غاري نو ماجدو كنا وانت في فيران كبو اسم ملي وبلي ساك ابا اسني بكبران دقو وفي دبد نمر اللي تاو اكنا لك استني اسم برادو مالو ابي ايه بري منا اكنا لك استني بري بالي بري ما غا وفي دبدريس ورما نو ما قبره الو ما غافا تشاجرتاي الو بابو ايه سن نغري ابا بريتو وايو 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 ايسا دوريو دي سيتايت
akka mana keessa kee bachuu dhiifne tokko jedhe. Iseeruma qabnu iyyuu kunoo gidduu kana buna bitaa baane buna waa tokko mana keessan jiru iseefte kunoo manatti ijaarrachaa jirti waan nyaannu iyyuu dhabne maaltu jira maaltu jira gooftaa koo maaltu jira hamtuun jiru bar. Garuu mana kun qabu abbaa birriitu. Maal odeessitaa. Biraan qabu isin malee ani ammallee na ajjeeftanii jiru mutu na ajjeesa. Kanuma na akka na liqeessu fi dhabdan namarraa na liqeessa. Utuu jiraate maal qaba shaaroo maal ta'e maal beekta miti maal. Maal ta'e sana abbaa birriitu amma. Xalayaa takkallee ollaa xiyya tokko akka ganda kunuun eessuma tokko qaba gama kana. Tole. Isa bira ga'ee isin dhufa. Isinuma bira bula galgala gaa isinuma bira bula. Carqiin tunis asuma isin biraa teessu. Manni karra keetii bula. Isinuma bira bula. Isaa ta'u. Ishiga. Siila dhageessa. Maal bakka deemtoo gaafatte dargatta bar achumaa gaafadhu waan kana. Lakkisa. Ilaa gowwaan ta'in. Gowwaan ta'in. Ilaa achumaa gaafadhu abbee. Gaafadhaame. Hejjeef. Kunis birri inni kunis birri maan qonnaa deessaaf hin dhabiyya. Hin dhagahee birriin akka mana jiru dhagahee. Haadha arraba. Maal godha abbaan birriitu birrii qaba birrii ammanaa qaba birrii buna saaxinii keessa kunoo birriin guute kanaan dura deessaa turte bar nan beeka kana. Maal godha buna kanaa jiru namni nagaan argatu bunatti dhugdaa maalan godha. Anuma dandeessu si laafisa. Kanuma akka kootiin dhabe bar. Barbaadanii fuutu kan akka keessanii. Birriin koo jiraatu. Maalan godha. Amma birrii baruuf naa kennaa gabaa baruutiif. Birrii baali. Birrii gabaa. Eeggata birrii kun asitti kenninee maal? Birrii kun hin fudhannee? Birrii kudhan naa kennitan. Boolla kamiin galbiti? Hin nyaanne ka. Hin nyaanne? Namma ammaattu nyaattan maaliin eessaa dhufe? Akkanaa dubbiin? Hin qabu. Maaltu jira? Hin qabu. Maa birriin taphasiin jedhani birriin? Hin teenya gaa akkasuma teenya gabu. Teenyatu ma wallaalla. Olulaa hodhu. Kuni maangit. Inti uffattee fides. Maal bitti kuni barbareedha moo shunkurtiidha moo maal bitti kun. Birrii shan. Maal bitti ree. Maal bitti nuusaan qaaraa nuusa saatiini xaafii nuusaan shunkurtii nuukaan barbaree anuma sitti ma deebise yoom hanqate galata rabbi yoom nu hanqate nuun kanuma. Tuffannaan as fida. Yookaanii ofii nyaatu yookaanii namaan laatu qoricha isaan qotaaf ani waase waaqo qo'ay. Namichi kuni maaliif ture laa sa'aatiin isoo darbe. Balbala koo laa cufi balla lachuma na calaatu see. Yoo dhufta nama oo dhufe man kennituuf moo birrii kana. Ijoolle. Nan kennaafi. Maal hareen nyaatu biyya. Ijoolle. Biyyoo nyaatu. Akkam harka. Qaabee ol harkaa. Qaabee harka. Maali. Qaabee harka ol. Maali. Garagali duubatti. Maaloo. Garagali. Maali. Maani. Garagali. Maalin. Qarshii kee keessaa yookaan lubbuu kee keessaa tokko filadhu. Qarshii. Qarshii maali. Qarshii.
أرشي كي كي سايو كان لبو كي كي سايو مالو كاراكاري سنجاري دام أرشي مالي دي بيا إدو كارشي انجرو هر كاكي دوار أنا تغر سيسي قول فياز ربط وام برام بربادو كان عمبو دا جلبي فد جلبي فدو هر كاكي دوار أن إسامر قاتين إدو كارشي انجرو دوار نتغر سيفت مالو قفتا قادرا مالو مالو سيكت سيك سيك أكا سيكراكت مالو قادرا ننجيشي قفتا قو مالو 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 قفتا قو أكا سيكراكت لين عمت قادرا ننجيشي قفتا قو مالو أكا سيكراكت لجلو بفت مالو قفتا قو أكن سوتشوني سيدومي ما ما قفتا قو ننجيشي مالو مالو ننجيشي مالو